Gale biyya lolli keessa jiru keessatti mindaan dabalamee dhiisee wanni inni sii godhu hin jirtu jechuudha. Yoo nageenyi hin bu'in, yoo nageenyi jiraate nyaattee dhuyda. Sigale yoo nageenyi jiraate gartee bobbaatee galta. Yoo nageenyi jiraate waa gabbaatee bitatta. Namichi maas gartee nagaya buusuu hin barbaadu. Mootummaa wali bu'insaan jiraachuu barbaadu jechuudha. Wanni nagaya jaan gurra kanarra isa yaatu. Saniifu ummanni keenya namicha kana ija takkaan firraa laaltanii namni rakkoo qabu isa qofa. Hattuu ijaaree gantuu ijaaree namni gartee ummata ficcisiisu jiru isa qofa. Inni yoo kute Oromoonni kasaartii Amaaraan nu dhufa mitirkishoon nu dhufa. Amaarri yoo dhufe maal fida? Maal fidame? Watak waan amma gartee warri dur qawwee gurguratee shanee keessaa yaa'e biyya alaa tanaa taa'ee haasa'u tanan dhageeffatanii jiru warra qawwee gurguratee yaa'e. Yoo jarri kun biyya qabate nu dhumattee biyya san dhaynee ilaaluu hin dandeenyu. Gartee nu beekanii fuula nu beekanii oppiidiyoon gartee haa qabsaa'otaas wayi beeyti. Nama hunda haa qawwee gurguratee si yoo dhaqee han qabsaa'oo jeen qabsaa'oo isa jettiin si gale. Oppiidiyoon bar nama Jaawar Mahammad Arrabsaa wanti Geetaachoo Raddaa faarsu bar si gale. Jaawar Mahammad jechuun nama gartee waan hin jirre oppiidiyoo baduu haate badinsarraa hambisee qabsoon tun Oromoo harkaa bahuu caala hireen tun Oromoo harkaa bahuu caala jarri jaarame jaruma kana isaanitti haa kennu jee osoo irra duulamuu raabaadoor irratti qat godhee Oromoo amansiisee isaan jala deebise kursii tana jala qabna jee asii biyya gale si gale gaafa kaan dhufanii halkan marsanii baareessanii achi firra ari'anii jechuudha. Oppiidiyoon nama akkasiiti jechuudha. Saniifu awwanniin juu wanniin isin kadhadhu doktoroota hojjedha. Biitii doktara hin qabne biyyaa miti. Biitii barsiisaa hin qabne biyyaa miti. Andugaan siin jedhu. Hattuun biyya guddatte hin garre biyya kasaarte malee. Durriyyeen biyya jaaramte hin garre biyya kasaarte malee. Biitii kan jaaramtuun barsiisaa hayyoota, doktoroota, profeesaroota kanaan biitii jaaramti jechuudha. Kana beeleysaa hattuu sirni badhaasu sun sirnaa miti jechuudha. Boo ilma doofaa bar, ilma daafee bar, abbaan bar kun kiyyaa miti eessummanii beejaanii bar ilmuusaa. Kun keenyaa miti si galee. Ka biyya diigu, ka biyya jaaruu keenya malee. Ka saba diigu arra Oromoon ifi ganda wal qottee ganda bira qottee gosa wal guuruutti hin jirtu. Harargee dur gosa hin beekne Oromoo taanaan obboleetti siin jettu amma gosatti Harargee wal afaan dachaase. Kun abal waliin jette Harargeen. Sadarkaa sanitti Oromoo tana diigee facaase osoo danda'eega. Dafneen Rabbii nu dhaqqabee ifi dhaqqabne malee. Dafnee ifi dhaqqabne malee silaa bar diigamnee kaane bar. Silaa bannee kaane bar. Sigale. Saniifu Oromoon yoo abiyyi kute maaltu yoo abiyyi kute badhaadhinaan dhufa. Dhugaan siima. Namni taa'ee mari'atuuf carraa qaba. Namni kan mari'anne namichi nama dhoorku qaallicha kana. Jala mureetiin siima. Sigale. Qaallicha kana ammaasunu caalaa nam tokko namni itti laffe bara dukkanaa bara inni hin jirre san ni jiraa jennee as baafne. Wanni amma isa jala yaatu waan garaa qofaa jala yaa'an siin jedhu. Dhugaan siima. Yoo xiqqees takka tush waajaan biraa kutti takkallee cufti baasaboora sii keessa kaatteetti teessiin siin jedhu baasaboora fi qabdee irratti. Ta baasaboora qabdu. Tan qabne yoo akkamittiin bahaa haala mijjeeffatteetichi tattaa'u jirti jechuudha.
Sigale. Bu'aatakka wanni gartee imma isa jalatti hafeen jiru waan amma gandaalizimii waan nan gandaalizimii waan gandummaan qabsoof iddeetana tun numaa keessa hin jirtu muraadhi. Tun seenaa isin qabdu beekumsa siyaasarraa isin qabdu. Sigale gandaa baluuti jennaan isin bakka siyaasaan isisan. Tu waan hedduu siyaachiftuun qabdu bira kuti. So saniifu wanni imma gartee isa jalatti hafe waan garaatii fi waan gandaalizimii yaatu tana malee namni siyaasaa beeku. Siyaasaan namicha kanaan tarkaanfachiifti. Fuuldura nu deemsifti je'ee namni beeku. Sigale. Tokko agartee qaallicha kanaa wajjin dhaabbachaa jiru hin jiru jechuudha. Sigale. Tokko itti aansuudhaan xaxumura hayyoota keenyaaf hin dhaamsa qabaa. Hayyoonni keenya waraana kee jabeessu qabda. Biyya takka kan bulchituun humnaan. Siyaasaadhaan. Siyaasaa san bira humniti jiraachuu qabdi. Humniti sun eenyu wabu marroo dirribaa fa'a. Sigale. Mariin guddoon biyya alaa tana qophaa'uu qabdi. Waan kana irratti durirraa qabeetumaan deebi'a. Wanni itti namicha ka du'ee kafannee janaazaarra salaannee qabrirra geessine awwaalarra wal lolu jirruuf hayyoota keenya afaan ta'u jira jechuudha. Tokko taanu bilisoomsaa jenne isin daddabne tokko taanu gabroonfadhaa bakka. Warra kaayyoo harkaa qabu warra fedhii sabaa guutuuf halkanii guyyaa gartee gaaraa fi dheebuu fi caamaa bona keessa deemu siyaasaa isaanii tolchuuf qabdanii jechuudha. Siyaasaa yoon tolle waraanni bichaan bu'aan qabu. Waraanni kan amma qaallichi kunuu gartee shayxaantichi kunuu halkanii guyyaa leenjisaa oolu kun maana gembuuf ni miliyoona meeqa leenjisu jira. Waraanni bu'aan qabu siyaasa. Hayyoonni siyaasaa kana tolchitanii tokkummaadhaan addunyaa tanarra deemtanii gurguruudhaaf dura wal idduutti hayyoonni gattaa'ee mari'achuu qaba. Hulaa cufatee wal cafaqee warrigee sigale raasee aanan wal baasee sigale dhadhaa bahuu qaba aanan sun sigale. Yoo waraana laali qaallichi kun ilmaan namaa dirqii walitti qabee guyyuu leenjisa. Maaliif nagaa buusuu hin dandeenye? Siyaasaa isaatu kijibaadha. Siyaasaan isaa harkaa facaatee namni tokko yoo siyaasaan wayyaaneen bar osoo diinagdee qabdu, osoo waraana qabdu, osoo cimina qabdu siyaasaan isii bichaan jalaa facaanaan uummanni gartee amantii irraa dhabnaan wayyaaneen kuttee bar. Kun hin jiru. Waraana walitti qabee asii footoo si garsiisu kana waan guddatti hin lakkaa'in. Kun ijoollee uummataati. Wayinni daddalee fidu jira ijoollee uummataati bar haadha abbaa isatti qawwee dhukaasa sitti hin fakkaatin kun. Yoo ati jabaattee haatetii fi abbee qawwee dura dhaabde sigale kun torbaan tokko hin ga'u jechuudha. Kana gochuuf tokkummaa kee jabeessu qabda. Ijaaramuu qabda. Nama ifi ijaaramee biyya ijaara. Nama ifi ijaaramee sirna ijaara. Nama ifi ijaaramee sabaa sablammii walitti qabee ijaara. Teetii ijaaramuu qabda jechuudha. Karaa humnaatiin ni qabda. Qabeenya ni qabda. Walitti dhuftee ijaaramuu maaltu si dhorke? Mee hayyoota Oromoo kana keessa nama walirraa ajjeese ni jira? Hin jiru. Afaanii wal arrabsuun bu'aa rakkoodhaa rakkoo miti. Afaanii wal arrabsina rakkoon hin jiru. Arrallee wal arrabsina fuula durallee wal arrabsuu teenya. Nama fi wal arrabsa rakkoon hin jiru sun. Walitti aartan wal arrabsitan wal afaan dhuftan waan sabarra wal arrabsitan malee wasanni takka jaartiin isin wal jalaa fudhattanii irra wal arrabsitan hin jirtu jechuudha. Waan sabaa saniif tokko ta'uun yeroon isaa ammaa jechuudha. Waan dhufaa jiru kana gartee dura dhaabbachuudhaaf dheengaddaas 2008s osuma kana tokko taa janii isin kadhataniitu oppiidiyoon fudhattee.
arra oromoon gatii tana kafalu jirti jechuudha. Arraas kunoo tokko ta'a jenneetuma isin kadhachuu jirra. Wabolleen tokko taateeti ijaarsa tokko jala socho'uu jirti. Biyya alaa kana tokko ta'a. Walgahii guddoo yaamaa. Waan garaa keessa jiru waliif facaafadhaa. Abbootiin amantii, abbootiin gadaa, hayyoonni koominiitiidha. Hogganoonni koominiitiidha. Sigale hayyoota kana dirqiidhaan waliif finnee hayyoonni keenya afaan tokko ka dubbatu. Wanni gartee sheeyxaantichi kun sodaatu waraana caalaa nama jaarame sodaata. Yaada sodaata. Namni jaarame yaada fida waan ta'eef. Yaadni gartee isa kana kaasee biyya dhugaa ijaara waan ta'eef. Inni if ijaaru jira malee gartee biyya jaaraan jiru. Nama osoon namni asii dhumuu masaraa jaarratu. Nama osoon doktoroonni gaafatu gartee khashlabbii wali qabatee billichi jala deemu. Kun hoogganaa miti hoongeessa malee. Waa'ee kanaa gubaa gataa ilma Oromooti mootummaa Oromooti mitirqishoo Oromooti maarree wajjirratti hin duullu mitirqishoo wajjirratti hin duullu. Adeeroo mana sarraa eegalii biiroon isaa hundi jara ati jettu kanaa bara. Manni isaa tana halkan inni gangalchaa bulurraa eegalii hanga biiroo isatti hanga gartee warra lolu bira dhaqutti jarri firaa bara intala dubrii ilma dubrii eessumaa kanaa bara kan inni biiroo guuttatee bira ta'a. Inni nuu mataan isaa maali? Meeqee ta'uuf maal siifite? Gaafii tam sii deebise? Afaan Oromoo afaan federaalaa godhe? Finfinnee magaalaa gudditti Oromiyaa godhe? Daangaa Oromiyaatti kabachiise? Mee maaluma godhe? Eega aangoo qabate naa himi. Mee wahumatti akka gaafii takka deebise? Itoophiyaan nu bulcha maarree nu bulcha siin jedhan Itoophiyaan tamitan bulchuu jiru. Barfaarsee bulaa warra shanee qawwee gurguratte taqabsaa'oo ta'e Facebook kanarraa jettu takka waan isiin jettu laalamee jala yaa. Itoophiyaan nutti qaatti. Itoophiyaa bulchuu qabna jedha. Mee Abiyyi bakka tan bulchuu jira Finfinneen ala. Itoophiyaan bar Bahardaar Itoophiyaa, Maqaleen Itoophiyaa, Matakkal Itoophiyaa, Somaalee harri hundi Itoophiyaa bar. Mee Finfinneen ala eessa bulchu Itoophiyaa tan bulchuu jirame. Itoophiyaan nutti qaatti. Maqalee maan bulchine yoo dhiira ta'e. Bahardaar maan bulchine. Hay sun Itoophiyaa miti. Itoophiyaan nutti qaatti. Itoophiyaa bulchuu qabna. Maarree bulchuu qabna. Oromoon maarree hogganu jira. Adeeroo kun Oromoo miti. Mootummaa Itoophiyaatti akka isin jettan san yoo ta'e deemee Maqalee fa'aa heeraa qabachiisu. Kunoo TPLF amma boordii filannooti muka finna qaajeeni. Kunoo muka finna qaajeeni TPLF. Maaliif deemee heeran qabachiif? Naannoo Amaaraa mana barumsaa tokko mee banaa jedhaniiti barsiisota hunda cafaqanii manni barumsaa guutuun nama miliyoona 5 olii barumsa malee tattaa'u jira. Maa dhaqeen qabachi Itoophiyaa. Itoophiyaa isin jettan sanii Itoophiyaan nutti qaatti. Itoophiyaa bulchuu jirraa jedhan. Itoophiyaan Finfinnuma qofa. So saniifuu waan jaankii kanaa tagartee duraanuu qawwee gurgurattee baddee dhufte tana hin dhageeffatinaa uummanni keenya. Hayyoonni keenya ijaaramuun dirqama jechuudha. Ha ijaaramee tokko ta'e immoo walii jabeessuun waan dheengaddarra wal dhabdan sirreeffattanii ta fuuldura irratti mari'attanii kaayyoo lafa kaayyadhaa deemaa faa ja'a gorsaa malee akkamitti abaluu fi abaluu walitti araarame jettanii lafa dhiituun bu'aa dilas qabuun qabu jechuudha. Sirni kun sirna kute waan kutee wajji sabni kutu. Oromoon anaarraa isinumatti waywaadha. Beekumsa kiyya xiqqaa kanaan isinumatti waywaadha. Waan guddoo as deemu jira. Waan as deemu tana abbaatti ta'uudhaaf ijaaramuun si barbaachisa. Heddumminni ijaaraminsi keessa hin jirre bu'aan qabu.
heddumminni hayyoonni kee waliin dhageenye bu'aan qabu. Waraana qabaatteef biitii ati gartee hoogganuu dandeessu hin jirtu. Waraana osoo ta'e qaallicha gartee nama agabsee meeshaa waraanaa galchu. Waraana leenjisu halkanii guyyaa waraana leenjisu kanaatu gartee faayidaa argata. Osoo waraanni faayidaa namaa kenne. Waraanni bu'aa takka hin qabu. Siyaasaa tolteetu waraana baay'ate mo'a. Siyaasaa tolfachuudhaaf hayyoonni keenya afaan tokko dubbachuu qabdan. Afaan haasa'uun kun gaafa kana jee kun mootummaa Oromooti jee kun kanuma kunuunfan uummata keessa burjaajii uumamte tana tokkummaadhaan walgahii guddoo wayaa maadtii abadan jaani kun nurraa dhaabbachuu qaba jaani si galee saniifuu awwanni isin kadhadhu tanuma arra tanumaan isiniin jechuu dhufee obboleeyyan kiyya kanaa wajji mari'ataniiti ganaa abiyyi wajji biyya jaaruu dhiisi mana tokko jaaruu hin danda'amu. Nama mariitti amanuu miti qaallichi. Asiinsi wajji haasawaa achiinsi waraana. Osoo mari'atanii manguddoo kaafaawwatii fi taa'abaawwata dheengadda manatti itti dhayitee yaaboon hunqaane isini amma akkana nuun jeeni rabbi sodaadhu waraquma takka nuufarrami jettee manguddoon sun kadhattee daddabdee jechuudha. Eega waliin naqee booda irraa huquban qabu inni. Nama mariitti amanuu mitiin siin jedhe. Nama mariitti amanuu wajji mari'attaami. Sheeyxaanaa wajji mari'attee biyya tam jaarta. Sheeyxaanaa wajji yoo mari'atte biyya diiguu, bultii namaa diiguu, saba diiguu, gosa diiguu. Kana qofa wanni ati mari'attee sheeyxaanarraa wanni ati arkachuu dandeessu. Kun sheeyxaana duraan itti sineemi. Saniifuu wanniin isin hin jiru, wanniin isin kadhadhu. Laal mari'atanii biyya jaaran malee maraatanii saban diigan mari'adhaa hayyoonni. Mari'adhaa. Wajji dubbadhaa. Wal dhageeffadhaa. Waan sabarra yoo kan wal dhabdan taate. Ta'aan gootii nama hunda geessi. Kadhalatullee geessi aangoon kana lafatti hafte. Wanti xiqqoo tanan seenaa aangoon quufa geessi. So namichi gartee duriyyee jaaree hayyoota biyyaa baasuu, hayyoota qoosuu, hayyootatti wanta ta'uu jira waan ta'eef hayyoonni keenya mari'attanii waan kana xumuratti godhuun dirqamaan isiniin jaa. Baay'ee isin jaalata sheekkaa butaatii baay'ee isin kabanya. Tanuma sheer walii godhaa walii daddabarsaadha. Sagantaa itti aantuun yoo rabbi janga walitti dachaanutti nagaan naa jiraadha.